afaan Ingiliffaa isaatu afaanota addunyaarra jiran hunda isaaniiyyuu barachuu ni dandeessu. Teeknika sadii har'a isinitti mutanneen karaa bu'attan taanaan afaan Ingiliffaa dubbisuu, barreessuu, dhaga'uu fi dubbachuuf irra kattan. Irra caalaa immoo teeknika inni sadaffaan dandeettii Ingiliffaa dhaga'uu keessanii fi dubbachuu keessa saffisaan kan itti gonfattanii fi adeemsa afaan Ingiliffaa barachuu keessatti qorattoonni afaanii akka jedhanitti parsantaa 80 kan qabatuu fi afaan tokko bifa naachuraal ta'een akka barattan kan isin godhudha. Duraan dursee garuu chaanaaliin kun namoota afaan Ingiliffaa afaan Oromoon barachuu barbaadaniif sirumaayyuu warreen jalqabdoota afaanichaa yookaan biginar taataniif kan xiyyeeffatu waan ta'eef isinillee jalqabdoota afaan Ingiliffaa taanaan chaanaalii kana sabskiraayib gochuun miseensa ta'uu hin dagatinaa. Kallattumaan gara viidiyootti taa'ee. Adeemsa Ingiliffa barachuu keessatti teeknika dhaabbata almaan dursa yaa ilaallu. Isaanis learn basic English grammar and vocabulary dha. Kan yoo isin jedhu dictionary Ingiliffaa yookaan kitaaba grammar qabachaa fi barachaa oolaa isin jechuuf miti. Mee kan isa jalqabaa learn basic English grammar kan jedhu yaa ilaallu. Dongorri namoonni baay'ee kanumarraa eegala. Yeroo baay'ee English grammar barachaa dabarsu garuu sadarkaa basic yookaan jalqabaatti kanneen English grammar jaa beeknan gahaadha. Isaanis part of speech, verb to be, verb to do, verb to have, modal verb fi simple present tense dha. Adeemsa Ingiliffaa barachuu keessatti teeknikni lammaffaa learn everyday English vocabulary dha. Akka qorattoonni afaanii jedhanitti jechoota Ingiliffaa miliyoona tokkotti dhiyaatutu jira jedhu. Isaan keessaa namni afaan Ingiliffaa afaan dhalotaa isaa ta'e tokko immoo jechoota Ingiliffaa hanga 25,000 fayyadamuutti tilmaamama. Jechoota kanneen keessaa immoo dubbii guyyaa guyyaatti fayyadamnu keessaa parsantaa 95 kan qabatu jechoota 3,000 dha. Kanaafuu isinillee jechoota kanneen beekuun qofa isinirraa eegama. Wanta akka beeksisaa isinitti immoo jechoota yeroo qo'attan jechicha hiika isaa qofa osoo hin taane haala kamiin senteensii keessatti itti fayyadamuu dandeessan waliin qo'achuu qabdan. Inni sadaffaa fi eegaa turtan immoo dabalataanis parsantaa 80 qabata akkasiniin jedhe immersing yourself in English dha. Bifa salphaadhaan isin ibsuuf immersing yourself in English jechuun naannoo kee Ingiliffaan marsuu jechuudha. Kan yoo isiniin jedhu wantoota dhaggeeffattan, ilaaltan, dubbistan Ingiliffaan gochuudha. Kunis adeemsa afaan Ingiliffaa bifa naachuraal ta'een barachuudha. Bifa kanaan barachuun faayidaa isaa yoo ilaalle Ingiliffaa akka afaan lammaffaatti osoo hin taane akkuma dhalataa afaanichatti dubbachuu dandeessu yookaan pronunciation keessan bareedaa ta'a. Dabalataanis jechoota Ingiliffaa keessan bifa naachuraal ta'e isiniif guddisa. Kan biroo immoo afaanicha kallattuuwwan namoota dhalattoota afaanicharraa waan barataniifis jechoota Ingiliffaa sammuu keessan osoo afaan Oromootti deebisee hin hiikin afaan Ingiliffaa kallattuuwwan yaaduu, hubachuu fi deebisuu danda'a. Immersing of self English gochuuf wantoota gochuu qabdan immoo namoonni baay'een Ingiliffa barachuu isaaniitiif sababa isaaniif ta'u fiilmii afaan Ingiliffaa hojjetaman daawwachuudha. Kanaafuu isinillee fiilmii Ingiliffaan ilaaluu dandeettii Ingiliffaa keessan bifa bashannansiisaa fi naachuraal ta'een guddifachuu dandeessu. Maloota dabalataa immoo sirba, TV show, YouTube viidiyoo fi poodkaastota afaan Ingiliffaa hojjetaman ilaaluu dandeessu. Akka gorsaatti waan dhumarratti isinitti immoo waan xiqqaas beektan waanuma beektan sana dubbachuu jalqabuu qabdani. Beeki waan sa'aatii dheeraaf teessee tapha kubbaa waan ilaaltee taphachuu dandeessi jechuu miti hanga dirree keessatti gad buutee taphachuu jalqabduutti. Kanaafuu dogongortanis dogongora keessan sirreessuun itti fufaa. Yeroo hunda shaakalaa sababni isaas practice is the mother of skill waan jedhamuufi. Tole viidiyoo har'aaf isinii qabadhe kana fakkaatayyuu viidiyoon kun isinitti tolaa laayik gochuun dagatinaa. Turtii gaarii.